Aboyoon ani isaan laal qadiyyaa isaan dabbaruu baadde annamaa miti wal agarraa dirreen tana garuu dachaasis ta'e carraatuufis ta'e toofikos ta'e laal anan gana yaaganiseen waan akka deebinee jirra maaliin deebitanis jechuun keessanii noormu anaa fi carraatuufis daawwattoonni keenyas ragaa ta'an waan dubbatu deemuu irratti jechuudha dhaamsa keenya hanga dhumaa yoo daawwatan sirriitti waan irraa hubatan qaban namni kun dabaa deemu jiramu yoo duuba warrees kana keessatti nu gorsuus koomentii irratti yaada akka nu waan feena hedduu takka nu fayyada waan ta'eef kanaaf waan daraartu viidiyoo waraabee kan lakkisaa jirtu hordoftoonni isa akka jiran sunis agarree isaallee dhugaadha harku jiranii mee waa'ee isiin viidiyoo waraabee kan lakkisu jecha isiin jette san irratti kutaa akka yaada qabduutis mee hordoftoota keenya kana dhaama. Abbaan ibinaasa'u dura namaa dubbata abbaan ifaasa'urra gaafii gaafatan deebisuutu irra yaadana fakkaata. Amma beektaa si achitti uummata nama fakkeenyaaf waa gaafii hordoftoonni illee yoo nu gaafate deebiitti dandeenya nuti jennu yookiin isii tuffannee dheeyines hin baafne. Osoo sin baasina nama yeroo hedduu isii bira deddeebi'e malee si bira hunda hin beekan. Si bira dhufne isii bira deddeebi'e. Karadde niirallee naasii kannaa dhaqii nageessi ni baafnaa niiraa isaanii deebiinallee hin naalloltee na deebi. Ani wanni naangaliin tokkoon gammaatti isiin tun rakkoo isiin sirraa qabdu niiraa ta'e waan biraa ta'e adda dhaan baane hin gammaatti. Ni isin himne gaa namoonni tokko beektee yoo dhukkuba tokko yoo himanii qorichatti argatan malee yoo himne yoo keessatti taa'anii hin argatan bara. Isiin amma niiraa jettee deemti. Niiraa ta'e sana odoo jenniinis erga itti harkaan si geesse gaafa osoo ati si harka seenini malee erga ati si harka seente waa'ee niiraadha dhiifte naa kan naafanii jetti malee hin fudhattu. Rakkoo isin irraa abdu naan gallu wanti isin sirraa barbaaddu sana. Silaa fakkeenyaaf otoo maallaqa barbaadde aanan ganna qabee hambara qabatanii jedhu. Akkasi. Amma duraa 500 gaafa inni geesse dachaas fidee san. Mana geesse. Maan fudhate. Mana geesse. 200. 200 finnaa jee mana geesse. 500 fide 200 ulfaatu maali yeroodhaaf dhaba malee namni yeroo hunda dhabaadhaan miti. Yeroof dhaba malee yeroo hunda dhabaadhaan miti. Harki guddaa harkatee namni 200 jee hin didu. Deebitee isa hiduun sun waan biraa jala jira. Kanarratti isiin dhimma maallaqaati kana hiiteef moo maali waan jedhamu. Waan jiruun na hiidhuu qofaa miti na hiite na qabdee mana na tumtee deebitee harka diinaatti maana kan itti muusa. Tanaka achisi kannite dhageetiin niiraa ta'e hoodo. Osoo baree baree shaayii qabaa qabu dura kun niiraan ta'e tana nageessiin jemmanii dhaatan deemu jedhee ini baafna ati galma baafna hoodo. Barbaadanii kun osoo manee dhaasan hin dhaqini kadhatu ni jirani. Bareegee sii ta'uun baana bara. Haa niiraa ta'e isin kan na dhageessuma gabbaas. Baasu jettee ati maaltu baasa dhaqanettee naa dhiibe. Amma haasan hundi bira kunne dhugaadha mana hidhaasan illee dachaa dhageessi harkee achi deddeebi'ee wanti si gargaaru ture. Amma kalee yeroo si baasuu deemu san kalee gargara jechuudha. Yeroo si baasuu deemu san achi ture jennee dawwallee daroo achi jirraa hoottu niiraa kee fudhadhu har'a mi qofa inneen waan biraatiif itti ni haabuu inni hotti sabaaf ta'anna za'aan fedheen baasaanaa ta'u maal jechuun ijoollee ilaalle beekte. Afaaniin nu jette bannu yoo viidiyoo hin ta'in jechuudha. Dachaasaan irratti irratti hin gaddise jee. Kanarra viidiyoo isiin dura waraabaa turte dadhabbii hin dadhabaa turtan laale garuu viidiyoo waa'ee viidiyoo idhaa laalle. Hayi isiin amma hoottuu fudhu hin furadhu hin beeku isin maaltu isin geesse. Hayyee akkas taanaan jennee egaa dachaas hayyee akkas taanaan gaa ergitti deessee chittuu hin baafne jee hayyee gaafa laallattee aartee irra cufatee inni dhugaadhaa dhaheen egaa jara waan ta'eef kanneen si baasan haa bahu jennee si baasan. Maallaqa. Amma yoo barbaadde maallaquma siisan bichaa iyyuu waan kiyyanaa kan naa jechuu qabdi malee afaan turaatiin dhaaddatuun sis dhaaddataa isas yoo hin deebisne isinis yoo isin jetteen dhaaddatu rakkoo biraati malee yoo maallaqa taate kallattumaan maallaqa iyyaanaa fida akka isa baaftanitti waan kiyya manan naa fida osoo waan biraan ta'in osoo jette karaa bareedaa bara. Nama kanneen jirti dhaadannaa kun na qofaa miti sababa kiyyaan ta'ee dachaasii fi toofi qorrallee ga'u jira. Maaliif jennaan isaan na bira dhaabbachuu isaanii irraa kan ka'e. Hamtuu isirra dalaguudhaaf miti isaanis na bira dhaabbatan malee hanga obboleessii nama gargaaru tokko hanga obboleessii nama bira dhaabbatu tokko waan obboleessis ilaalamaaf ta'u tokko naaf ta'uudhaaf kan ol bahanii hanga kana dubbatanii akka hordoftoonni keenyas du'aa nuuf godhan kataasisan isaan lamaan itti haasuudhaan isiin immoo hijaan irraa qabdu maali na baasuu isaanii qofaa fi kana dubbatti immoo maali akkana godhee akkana goone
amata shaniin itti murteessa waan akkasatti isumaatu gaarii isumaa harkaa qabachuu qabare amata hundi osoo nuu qabin bira murteeffatuun tun amma fakkeenya rakkoo biraati malee namni tokko dhugumaan dhimma sirraa qabu san himatee fixuudha malee sababa niiraa san godhatee jechuun waan biraa kana keessa fayyadamuun xiqqoon ulfaatti qaba. Namni waan dhabee takka waan dhabee ittiin nama qabee takka duraan bishaniin walakkaa yoo kan ta'eef maaliif basa hin taane fudhatee kaanillee si dirqamsiisee yookaan si baallamee gaafa kanaatiin si viidiyoo jettee hayyee jee si gadhiisuu mala. Isiin kana hundaa hukuman qabdu laa hunda bakka takka bitan malee hunda bakka takka bituu miti duraan kun takkaa yoo kan geessinu ta'e isiin nama hayaa jee fudhatu miti. Ni shakke maal sanii tamma gisee na bosonu ni shakke maaliif dara wallaa asitti hin kannuu hin jeen amma sin akka hin kannuu hin jeen ansi amanaa jiru si shakke achi dura wajjin achi waan kee fudhattee isa gabbaasuudha hin jeenan wallaa san dura wajjin malee daasa. Malee asitti hin kannuu hin jeen ati fageenya akka waan tokko nuun shakku jirta waan ta'eef nuti dirqama si shakku qabna waan ta'eef mana keessan kana taa'ee asitti hin kannuu sababa sarara loltee naa reetti mana sana yaajii sirraa hin deemaa yaasa jiru nuuf nagee deemee oomi. Amma taaketteen duraatti jirta atillee baay'ee alhamdulillah ganaa immoo waan tokkotti si jalatti hin dhiyaatu fayyada. Rabbummaan kanamee eeguun gosa tokkotti sababa sadaa yeemire sababa sattaatis fayyada. Garuu isiin nuti ammallee maal jenna waan isii dhabin jenneen karaa nagaatiin waan keessan si kannine. Amma asirra waan takkaan na deebisee afaan hin fedhini. Waa'ee isii kan duratti dachaas waan maallaqa duraan isii dhaahecha qopheessisan hunda askara kan. Isaanii kanneen kannuu kanneen. Askaratti kan hin aanjee. Jarri kan si baasaa deebisa. Jarri moo? Jarri deebisu qaba amma fakkeenya waan takka. Duuba kaisiin kunoo amma yoo isin ammas gara maallaqaatiin dhufte waa maallaqaa miti waa hidhaa dubbatte fakkeenyaaf yoo namni amansiisu ta'e maallaquma kiyya sana yaa fida jette akkam asirratti. Yoo si maallaqa jette dirqama maallaqa naallee ni kanninaaf. Amma si waa'ee maallaqaa jechuutti hin jirtu bari yoo nu dhaatatu jirti malee yoo maallaqa jette hanqisan itti yaannee itti dhimmamnee bakka baafnee nama kanneenaa bara ammatis baateedhaan jirtu. Ebar duraan illee fakkeenyaaf karaa manaa keetiitiin dhabuudhaan xiqqishoo akkas rakkoo nuti ta'e ammatis baate wal jidduutti amma nusa deenu yoo 200 baafnee kafalamte baran gasuma. Tokko watti malee tasii nama rakkiftu. Yoo isin karaa nagaa sanii dhuftee ni fudhi janaa kan hanganaa eegessa baaftan yaa'iin barbaadu hattu taate jechuudha. Tamaallaqaa nama dhiirtu. Nama gaaffirraa nama fageessu taate nama dhaaddatuun akkanaan isaan godhe jechuun dara waan fi sanis dhabanii nama kanarraas namni kunis akka isii dheessu akka isii baqatee gara ta'e irraa achi fagaatu godhuudha malee waan fi isaan baafatu hin jedhamtu akka isii harkattu isiin gootummaa loluun tun. Duuba isiin asirratti maallaqa barbaaddee nama maala barbaaddee bakki tun antanaafillee waan ta'eef. Ani anis tana bartanii miti. Maallaqa barbaaddee. Yoo maallaqa jenni maallaqa buyyee jensan dhayitee fudhatuun amma maallaqa sin jedhu. Yoo isaan malee amma oo fudhannee ni bareen hin dhufuu isaan fedhiin baasa jechuun maal jechuun fakkeenyaaf achisa kaayisee ati yoo ta'e gaamma fuudhuma kee kana gaa duraanis wal jaalatu turte wal dhiiftan amma kanuma akkami fuudhaadha. Anis akka inni isaa biyyaatti wajjin ta'e nyiidhaan teessisaa yoo ta'e malee maal irra qommira niiraa mi bara. Bakka tana dubbiin jirti. Hayi. Bakka tana agartee sirriitti namni isiin itti himatu tarii jiraachuu mala. Amma gara taatee himattu malee isa hidheetumaa nama onnummaan jawaasaa si geessite achis jaras kan ta'eefu inni isa badan eegana dhiisee fuudhe wajjin taa'u hidhaa sanaa taa'udha malee waan biraatti miti qammatuun namni abbaan bira ilaalu ilmaa harkaa bara. Yoo maallaqa taate ayyaa maallaqa wayyanaa kan dhaadhaa jetti malee karaa nagaatiin akkuma duree jalqabanii himatte sani jechuudha. Dubbatti malee amma tun midhumaan nama kaanis hidhaan barbaadu tun rakkoo biraati immoo gaayyaafuma san taate malee waan biraati miti namni hundi jalanni beeka qaammatan. Nuti gara yeeyyaatu amma namni karaa nagaatiin kadhatu jiru wajjin lolutti hin jiru. Garuu kana hoodhu waan kee siif kanneen ammoo isa baasiidha akkana jechuun jirraa waan jirraa bannu isiin loluun garuu waan biraati malee lolu. Waa maniiraati miti rakkoo. Nama dheechi. Kanaaf garuu ati immoo wanni garuu qabdu akkasitti dandeenyu rabbi dandeessisee nama biraallee dabalannee ni finna. Isis yoo maallaqa immoo dhugaan maallaqa kee barbaadde siif kanneen akkanaan jennaan finnee maallaqa isinanii walitti sanaa razinee jennaan. Yoo isin sandiitti immoo hanga dandametti rabbuma qalamee eegu harka isin seennu qaba fe'inna fa'a. Isin amma namaan nu barbaaddi miree. Bara amma isin dhaabachuu jirti malee maallaquma kana maqaa dhawutti jiru. Bartanaanis. Akkam gooneeti akka isin nurraa jalatti goona nama asii yaa'illee hin fudhu. Yaa'ii dhalaa wajjin godhu. Dhiira akka xiyyaa osoo taate amma isiidhaa walolee sababa isiidhaa dhiirti sun dhufteemi. Osoo ammoo dhiirti sun lafaa kaatee anaan kan waloon ta'e yookaan ammoo dhimma keenya ta'e dhimma kun. Dhiiruma sana ofitti hin dhiisu beekan. Maali namni hoddommaatee injifachuun nama jira. Garuu dirqama na injifatan.
jabaa tokkorra laafaa lama wayyaa jira. Nanjifatan na qaban garuu haa ta'u nama tokkoo fi lama anuu ofitti niisu. Anis bar nyaadhee dhuga. Ammaas dhiiraan ijji fidee manatti mana sattiin qaba maal jettiimi. Kana garuu yeroodhaan irra geenye waan dhufu ta'u ani gama xiyyaaraan kun dalagaa manas ta'ee bikka feetallee ta'u hanga danda'ametti rabbiin isa ibsadhaa jeemi ifa hidda jechuudha. Sodaa isaaniitiif osoo hin ta'in namni guyyaa tokko hidhamee dalagaa irraa taa'u jechuun waan jabduudha. Osoo sodaa isaaniitiif hin ta'in dalagaa irraa guyyaa tokko hafuu guyyaa lama akka saafuu ni ulfaatti. Sababa saniiti malee nuti kadheessinu waan biraatii miti. Maaliif tanaa dubbii goonee yaa'ii godhuun tunuun taatu jennee irraa fagaannee dheessuun kunu asumarra harmaanni kanaan kadhatuun bilbilaan kadhatuun kunu sodaa miti. Maaliif yaa'ii hojii goonaa waan isin barbaaddu san kannineef yoo dubbii tana finneedha malee akka sodaatti bakkaatu miti. Fakkeenyaaf namni akkuma isin fakkeenyaaf nama yaartee nama wajjin nama barbaadee yoo tumtu san namni isin barbaaddunis yoo itti ka'e nama nama qaba bara. Yoo yaa'ii godhuu fedhe nama jaaree akkasumatti isiilee qabsiisuu baaduu qabsiisuun nama tokkooti. Dhiira akkasa dhiira siin ooftu sun atis guruppii ijaarrattee nama dheeyitee nama kana yookiin tumuu yookiin tumamuu uuma lamaa bara. Numa danda'a jechuudha namni kun meeqa itti hojjetee wani deemuuf sodaa miti jechuudha namni waliin deemu. Isiin amma akkasitti hubatuu qabdi. Namni kun sodaa fi miti kana dheessuu kana kadhatuu kun sodaa fi miti kabajumaa yoo beeyte ifeefuu waan isiisan fudhattee karaa nagahaatti ni deebiti. Haa waliin fayyii isaanii jedhe. Sandinaanis gaa hanga dandamee beekanii yookiin karaa lolaatiin jettees gaa didamnaan hanga kadhatan kadhatanii firraa dhorku qabamal biyya. Bal'aa lama dubbiidha karaa dhalaatiin kaatti tanaan nama dhibe malee akkuma illee hojii soo gama dhiiraatiin dhufte nama rakkiftu isii akkamitti akkamii firraa dhorkan amma buleessa. Isaa gaa warri jala yaa'u sani warri jala yaa'uun fakkeenyaaf meeqoo iddoo uleedhaanii miti yookiin lolaanii miti jara kana isa saayibbanni qabamu jaani isallee ta'uu baattu saayibban isaatii wajjin gatteenyee waan tana mari'annee waan isaasan irra waan isii kana irraa fuunee fi yara kana iddoo finnaa jechuu qaban kaa isaanis naga ulee gurratanii fiiguu miti bara. Yoo akkasiin bareedduu bara. Namni nama tumuudhaanii miti kana amansiisu. Egaa yookiin uleen namarraan fuutu bara. Siiduunis ammas fakkeenyaaf waan isiisan hin kannetu. Isaan san akka biyyaa doolan qotanii jechuudha. Akka itti amma mana keessa jiraadhu wallaalee gara. Dhalaan. Ufteetiin si barbaade mana taatu ni beekti. Ni beekte kan duraa wajjin turre bara bikkan nuti laata mana miti bikkan dalainuu nama beekti waan ta'eef. Amma ni gaafadde nisi bira dhaquu osoo hin ta'in bilbilumaallee ta'u gaafadde jechuudha. Mi'a karra si wayyaadha. Egaa waan barbaaddu san amma ni dhugaa inni beeku ammoo isaatii miti waan barbaaddu san si kan inni olis daaraa sin akkam jettaa bichaadha fa'a. Isiidhaan ni gaafadde. Waan isin jettu ati. Waan isin jettu gaafa. Silaa beektaa nama naaf isin waluun dubbifnu garaan isiitii madda anis garaan iyya madda waan nagooteen beekaa. Egaa na tumtee silaa manatti wanni waan feete nagoote booda askaratti nageessee askarri as keessa na dhee garuu dhaawaa xiyyeessan kanumaan achiyyuu gabbee dubbachuutti hin jiru waa'ee dhaawaa xiyyaa namni dubbate hin jiru. Yeroo dhugaadha. Inni beekti garuu akka Nallee dhukkubee jechuudha dachaa dabalee na dhukkubee kana yennii silkii isaanii dachaa sababa sanii bu'ee mana jireenya wallaalee mana bee shaarra itti. Wallaahi waan akkasiisan wallaahi mee okutaa viidiyoo kana laallee. Ijaan isaan gaafadde bu'aa waan isaaniitiin isaan gaafadde maal na se'an dhiirummaa isaanii agarsiisan yoonan dhiirummaa kanumaan dhalaadhaa dhiirummaati hojiidhaan isaan hin agarsiifne na arkan yookaan isaan maa jiraata yookaan anumaa jiraata maaliif karaadhaan dhufanii kootu wajjin baafnaa jedhanii wajjin maan hin geessin kan uummata maallaqa nyaachisanii na jalaa baasan wayi haa uummata akkami kun baalageen baccalleen bishaan qarsaa hundi ish. Viidiyoo kana agartan akkana jechaa jirti daawwattoota keenya viidiyoo agartanii jirtanii kana irratti mala maal godhuu qabna mee isinis komentii jalatti yaadaan bira dhaabbataa gorsa bakka nuti hanqannees dubbadhaati yaada barreessa ni dubbifna yaada keessan itti fayyadamna waan nuti hin beekne isin ni beektan jennee yaadna ta'uu tokko keenya beektan nu gorsee. Gorsu jira qabanne kanaan ta'u kana taa'ee jenne gorsuma isaanii deemu jirra malee yookiin mataa keenyaanii akkuma fe'umsa dalaguutti hin jirru waan isaan jeessan dalaina ammallee waa'ee kanarratti illee yaadaa fi komiin jiraannaan nuuqaa'u qaban jira. Akkasiiti
daawwattoota keenya mee hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.